انا اكل، انا اكل. في كم؟ عندي كلام، تكلميني؟ شو عندك؟ وش تبين؟ هلا خلود، هلا، ايش تبين؟ ها؟ حمام ايش؟ هذه؟ حمام الجيران. سكر الباب يا بنت، سكر الباب، انا خوف يجون عندي، انا خوف عين الناس. Yaa jara, yaa rabbi kiyya, isa akka lukkuu diida namni olaa kan. Yaa rabbi. Dhiiroo jaarsi kun akka lukkuu kana ni mi'aawu. Ni mi'aawu. Ni. Mi'aawu jaarsi akkatti. እርግጠኛ ነኝ አይጣፍጥም። Akkana dhaggeeffachaa jira. Akka warra Hinditti. Kan mootummaan nyaadhu jee dirqinna dhiifne maa hin nyaadhu jira kana. Mootummaan na gubbaa dhaabbatee na nyaachisutti hin jiru. Harkaan nan dhiqadha, waan dhiisanii bakki bareedaadha harka kennu. Harkaan hin xuqne wallaahi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Takkitti nyaata kana shururuu godhamee cokka sirri na gabbisu. Shururuu shururuun godha nyaata kana wallaahi. Gize nyaata ciciisaa nyaanni asin gabbisu. Nyaanni gize ciiftanii nagaan isin gabbisa. Nyaata sossobuu waan jedhan takka gartee. Nyaata sossobuu abaabbaluu waan jedhan takka. Ni sossobda jechuun nyaata kana gachiifsitee bakka akkanatti lash itti jetta. Lamaa kanatti dhugdee gize lash jettee, wow. Oh my God. Oh my God. Nagaan laaga gize lafaa kaatu furdattee furdattee bu. Akka kiyyaa kana funyaan si keessa kutee. Lakkii hin ciisinii, eessan sii dhaqa duuba? Eessan dhaqa? Eessan dhaqa duuba? Siif hin deemaa qoonqoo nyaadhee osoo akkana qawwee na gubbaa dhuftee laala akkanatti tiriiririr akkanatti gad qawwee akka huduuda sanirra na galla akkasanii wallaa gadi nyaadha lafaa siin ko'an ispoortii fi jinnii yoo fedhe uummanni Oromoo du'aa hinaa godhee irra haa buusu malee maaltu harka akkana godha? Osoon di harka akkana godha obboleeyyan kiyyaan. Warri ispoortii dalagu kun akka ajaa'ibaa kanaa jira. Haa dalagan, isaan dalagaan qabanii obboleetti. An akkanan godhu laal, harka akkanan godhu. Ilmaa nyaadhatiin ispoortii si dalaga. Waddoo isaa akkam jee amaarraa yeroo kiyya afaan amaaraa maaliif beektati? Wallahi laazim harka kiyya akkanan godhu laal, harka akkana akkan bakkan ta'utti harka akkanan godhu. Kiiloo 900 miiliyoona maaf hin seennoo naa taate harka kiyya akkanan godhu. Gizee nyaadha xiqqishoo lash. Rahaa jechuun hagana rash. Naaf arabni kiyya akkuma tokko jira. Arabni kiyya gizee nyaate akkana jechaa deema laa sagaraa seenee laa dafee lafa dhee. Yummaa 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 jechaa deema gurguddaan kun wallaahi laazim. Ammaafin isaanii adda. Bakka rahaa jechuun hagana addunyaa tana laaqanuma nyaarra nyaattu addunyaan. Kaboru nyaattu maa salaam boru Allahu alam arrallee rabbii beeka. Akkas addunyaan tu sii galtee lashi riba kiyya carraan harkadhatti gachiise akkanuma gachiisuu carraan harka sakandii argadhe gachiisuun qaba malee an maaluma na darare gizeen Itoophiyaa gale lagaan makiinaan qabu taaksiin koran jedhu lafa talaan tala ififuu qaamna irraa bu'a si galtee ififuu qaamna kiyya irraa bu'a gizeen Itoophiyaa gale guyyatti kiiloomeetira 300 miilaan yaadanii beektanii. Maalumaan na darare habiibii kiyyaan. Wallahi laazim jiruutamiifin qaama kiyya waddaan. Filtaroon irraa deeman laga walirra laallu haa. Anumaa tanaa eessa na geessitan? Diriyaa kiyyaan irraa dhoya ijoollee teenya wallahi. Koo filtara irraa kutallee nama laalina. Anumaa tanaa. Dhugaan jirtu tan namni irra dhugaa sirriitti himu hin jiru. Wallahi. Kuin dirree. Nagalchii maaliif galte boo? Quxi. Olla baasii maali gaafii qabda warri gaafii qabdan kottaa seenaadha gaafii bilisaa isinii deebisa gaafii warri qabdan gaafii warri qabdan gaafii warra hin qabne natti hin seenaa mana kiyya gaafii warri narraa qabdan ani warri gaafii qabdan qoftiin wal'aansa warri feetan jaalala keessatti dafa ani nugusa jaalalaati kuyina jaalalaati yaa rabbi astaghfirullah irra yaa rabbii kiyya anif dhaatuun jaaladhu miskiina gabrittii teetii yaa khaaliqa si qofaatu anif dhaatuun jaaladhu ifam if dhaatuun if xiqqeessuudha kanaafuu kottaa seenaa anif dhaatuun jaaladhu gisee if dhaati rabbii kiyya ilaaleetiin qaanfadha dhugaa rabbii osuma naasootiin qaanfadha rabbii akka malee hin qaanfadha rabbii kiyya. Anaa dalayduu mana namaa mee maaliif dhaati anaa dalayduu mana namaa anaa masaakiinaa anaa dhalaadhaa dhalummaa kiyya wajji anaa ifiifuu kanatti cunqursaa kana jala jiru mee maal abbaa kiyyaan irraa boona. Lubbuu taa'e taa'e lubbuu kanan ta'e taa'e nama 500 kasi daawwatu jecha kanan godhatee taa'e lubbuu wasaka tortortuu taa'e waan si eeggatu hin beektu taa'e gata dabadhu wallaahi kanan godhate lubbuu cablaaqaa nama dhugaa sitti godhabde akkamitti an kuyiniif hin jettu kuyinummaa isaa fuute dalayduma namaati si taa'e sin xiqqeessaati namarratti akkas taate malee kabajaan qabdu. Nagalchi gaafii ni qabda? Haadha sharafii maal qabaala gajeenaa rabsu kun. Gaafii warra qabdan qoftii seenaa. Walaachi dubbii natti hin guddisin akka seentan. Dubbii nagaa qabaa fayyaadhaa. Fuula isin dinqisiifadhaa isin jaaladhaa na jaalataa piroofaayila kiyya gubbatti. Salaamu alaikum. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Oromiyyiin. Waalaikum salaam. Nama hedduu jira nama san keessaa nama anta bona jete kulle. Sin baana. Ati jettu sana alaikum. Oce brother. Kulle Yusuf takkitii teenya. Faaruun fedhatti si. Fadhee faaroon na faarsina. Akkuma tolla gite riskiin naa butee ris gabbee amma aji gabbee. Riskii siif hin qabaan. Nama faarsuun nama ajjeesudha. Qissaa tokko bareedaa tokko siin tuqeetin gaafii xiyya tokko ta'a. Akka isaa irratti ni Oduu haasoo tokko takka takka dubbii ijoo dubbattaa beektaa? Buy, akka isaa irratti ni middan toora maatii san danda'an koflu bin deema. Ayyee hadiisa duuba maal si gaafadha? Sirraa ifirraa baan taate. Obboleessa koflu bin deema asii. An haasaa keetirraa waan agalan malee bara haasaa lafaa kitaaba baradhee sitti hin dhufne bara haasaa dubbii teetirraa sii galtee sitti himu jira malee. Buy, qissaa maalatti himtaan fedhu qissaan fedhu nama zaatu qissaa zaa qaba. Salaan yeroo qaba, salmaan yeroo qaba, waa hundi yeroo qaba. Wanni qissaa takkan sitti hima. Qissaa maalatti himtaa? Sheekh Arsii wanni hin dhaggeeffadhu jee akkana jala. An sheekha Arsiidhaani barataa miti maa akkanatti hadillaa samiirraa natti hin finne. Hin dhaggeeffadhu. Arsii teenya jee Arsii. Waa'ee Arsii erga sitti hime seenaa takka ta Arsii wal qabattu erga sitti hime booda hadiisa rasuulaa sitti hima. An nama dubbii dhedheeratuun fadhu rasuulli keenya alayhi salaatu salaam akkana jee akkana jee akkanaaf akkana jee akkanaaf akkana jee ma'a salaama. Asii hadiisa wanni gandaa fi gosaa fi jinnii fi zubbii fi quxii waliin na jedhaniif hin jirtu. Hadiisa siidaa rabbii hadiisa ergamaa rabbii natti himaniituma deemuu nin fudhadha. Sanii achi immoo dubbii dhedheerachuun fadhu xabiyaa tiyyarraan. Arsoomni kana tahee gaaf tokko gurbaan tokko nama hamatee isheen ganii sitti hadiisan fadhuun akkasan. I'm sorry, dhiifama naa godha, dhugaa kiyya wallaahi. Sheekotiin takka takka sheekotiitu itti dhaan jena sheekotii, by the way, arramee tanallee nama haa jiru maal abbaa isaanii fidan nama qofaa jira miti. Waa hundaafuu sheekotii hedduun jaaladha. Garuu immoo mudannoo namaa takka hirrina namaa tokko himanii lama dedeebanii hadiisa sitti as fuudhan hin fedhu akkasanan. Gurbaan tokko gaaf tokko jaartii fuudhee hiikee nuutuma guddummaa jidduu jira. Haaya boo, bara masgida keessa namni tuni erga namicha sana matee fixe booda dhufee si himaa jechuun an akkas hin fedhu, obboleessa kiyya. Hadiisa rasuulaan na himuu deemtaame, rasuulli keenya akkana jee, akkana jee, akkana jee, gaafa san ragaa akkanaaf akkas himadhu sirraa hin fudhadha. Rabbiin keenya akkana jee, akkana jee, sirraa hin fudhadha. Wanna si nama na biratti hamatu hin jirtu, dhuftee waan ganta keessa garte hin fedhoni. Natti nabatina, natti nabatina, hin fedhoni. Ammaas illee taphaa qofa lakkisa jiru, qissaa rasuulaa natti fidinaan, qissaa rasuulaa nama beeku. Hai, wallahi bar dhugaa kiyya qissaa takka si hima, wii qissaa maalatti himte, nama taphaa qofa fataa jechuuf hin dhufe. Hai, cinqiin fedhuun cinqiin jaaladhuun. Cinqiin fedhu wallahi. Hai, ana ammoo wallahi ni hin qara'in malee wanneen hadiisa gurra kiyyaan kan dhageenye takka takka harree adii akka harree adiitti. Wallahi waa hundi ni dhaga. Hedduun dhaggeeffadha, hadiisa nama hedduu dhaggeeffatoon. Ammoo nama qara'e miti. Humaan fiddan biyya guutuutti hin qara'in, Afrikaan takka qaraatiin qabdu. Afrikaa guutuudha tana qara'oo kiyya dhabuu ittiin hin boonaan. Wanni ittiin boonuuf Afrikaa guutuutti hin qara'in. Afrikaa namni qara'e guutuun kunoo biyya faranjii jira. Mootummaan biyya ari'etti warri biyya faranjiitti fayyadamu. Dhugaan jirtu tanaaf radhaa. Beeytuun teessan ana beeytuun teessan. Kan inni hin qara'e kanatti isin ashkarakkaru jira na beekaa. Namni qara'e barakaan qabdu takkaa ni du'a, takkaa biyyaa deemee biyya san biyya biroo keessa dhaqee jiraata. Biyya faranjii guddisa. Si galtee biibi faranjiin asuma waliin dhoyteetu nama humnaa nama qaraatee keessaa fudhatti jechuudha. Wallaa dhugaa kiyya. Namni barate Afrikaaf hin ta'u, akka kiyyaa jaahila kanaatti akka namatti fila ta'u gira foojoo kana gartee akka Mililik kana. Oromoon tunuu miskiina bara kullee teenya iyyuu teenya baadhaan jaan dhufanii. Wallaahi laazim Oromoon tunuu miskiina. Oromoo nama miskiina, hedduu miskiina, nama gaarii. Hedduu. Hedduu gaarii Oromoon.